Hai hordoftoota kiyyaa jira jirtu nagaa keessanii nageenyi waaqayyoo alaaf bakka jirtanitti isiniif haa baay'atu. Akkamii jirtu nagaa keessanii ayyaanarraa aftanii moo maalidha? Maal keessa jirtu? Hordoftoota koo biyya keessaaf biyya alaa jirtan nageenyi waaqayyoo isiniif haa baay'atu. Akkam jirtu nagaa keessanii hundi? Warroonni chaayinaala kanaaf haaraa taatan subscribe godhaa. Warroonni immoo maatii turtan immoo like share gochuu hin dagatinaan isiniin jedha. Akkami isin jirtu nagaa keessan miti? Musliimonnis xoomiin keessan dhumuu ga'ee jira. Ijoolleen maaliimi abshir jabaadhaa uumaa miti xoomiin dhumachuu ga'ee jira isiniin jedha. Mar'aa maaliifan dhufe seetanii foon affeeleen ture. Foon kana affeeleen ture jechuudha lafoonii. Foon kana mureenii gommana faana hojjedhaa jechuudha. Ayyaanadha na fakkaate jidduu kana dhukkuba. Ayyaana kanatu nutti baay'ate na fakkaate jidduu kana xiqqoo ishee dhugaa na cocorreessaa jira. Innaa isiniin jedha hordoftoota kiyya. Anarra maalan hojjedha seetan gommanan hojjedha wanniidhaani. Gommana foon nan affeele jechuudha. Maaliif kan dheengadaa'u waan ta'eef firiijii mun qabnu waan ta'eef inta balaashaa mitiire. Kanaaf jedhee tanani foon kana akkasiin haala kanaan affeele dheengadda jechuudha. Bishaanuma keessa taa'aa ture. Amma immoo gommana faana lafeetu jira beektu. Lafeetu jira waan ta'eef gommana faana nuyi hojjedhaa jechuudhaan. Inni akkamii isin jirtu nagaa keessanii? Gommana faana lafeen mi'aa warri jaallattan immoo jiraattan koottaa nyaadhaa isiniin jedhaan ishee. Gommana faana baay'ee namatti tola lafeen jechuudha. Kana gommana irra kaayatanan jira. Gommana irra kaayeen jira jechuudha. Kana immoo ittan naqaa. Foon kan qabutu jira. Foon sarara mummure. Innaa akkanan isiniin jedha hordoftoota keenya. Ayyaanni akkamiin isin bira darbee ijoollee maadamii? Foon nyaattanii isin? Maal sila foon bashbashiidha mana maadaamitti qalattanii firiijii keessaa baafatanii nyaattanii? Gommana affeeleen jira. Irra kaawwadheen jira. Warroonni like share naa gochaa jirtan na jajjabeessaa jirtan galatooma guddaa isaanii isiniin jedha. Baay'een isin jaalladha. Baay'een isin kabaja. Warroonni immoo chaayinaala kanaaf haaraan taane maatiin taane haaraa dhufaa jirtan subscribe godhaatii karaa maatii keenyatti dabalamaan isiniin jedha. Ammaa fi malee karaa fuulduratti waan gaggaarii hojjenna. Abbaa manaa kofaanas nan dhufa gara fuulduratti. Innaa tsalootiin haa godha abbaa manaa koo akkana faana hojjetu jechuudha yuutuubii. Innaa inshaallah yoo rabbi jedhee yoo gooftaan keenya jedhee hin dhufannis na faana jechuudha. Waan waliin hojjenna. Gara fuulduratti yeroodhaa fi obsaan isiniin jedha. Xiqqoo ishee sossobaaniin jira. Hin dhufa karaa fuulduratti obsaa isiniin jedha ishee. Waan ariifii isiniif hojjenna. Uummanni hojjechuu baates mucaa koo faana hojjenna. Mucaa kiyya firaankii gochaan isiniif hojjedha jechuudhaan ishee. Innaa xiqqoo ishee TV iyyuu jiru.
sorry TV'n sagalee qaba xiqqoo ishee osoo hin beekne nama kana guutuu haasa'aa oole. Inna bakka kanas hin jedha ordofaa akkaataan ittiin goommanaa fi foon hojjechaa jiru ilaala. Daawwadhaan isin jedha baay'een isin jaalladha isin kabaja kun foon akkasii muraan jira ittan naqa lafeenis jira ittan naqa jechuudha. Ani nyaadhu garuu samoona kana na cufeetu jira ayyaana jechuudha. Ila as nagayeetu jira jechuudha. Ani nyaadhu jaarsa kiyyaafan hojjeta malee isin jedha like share godha baay'een isin jaalladha isin kabaja. Ilaala maalan ittiin goommana hojjetu. Ishee kunoo hordoftoota kiyya argitanii hundi akkasittiin foonii goommanatti naqee jechuudha ilaala. Shunkurtii adiis waan dhumaatti naqeen jira kunoo foonii isa kan namure isa kan immoo haala kanaan itti naqee maalaan dukkanaan xiqqoo ishee mana kiyya dhaga akkasittiin lafee hin finne garuu keessa bubuusee hin finne lafee keessa bubuusa. Lafee kana kunoo bishaan kana sittan naqa lafee sittan naqa kunoo arga harki koo dhiqamaadha. Akkasittiin goommanaaf raafuun baay'ee namatti tola. Goommanaa fi foon baay'ee namatti tola. Akkasittiin haala kanaan isinis warri biyya keessa jirtan hojjettanii nyaachuu dandeessu. Warri biyya keessa illee nyaatu gaayoo. Ijoollee obbolootaan koo warra biyya arabaa jirtan malee. Ooyi hinoo amanni ijoo. Yeroo stoofiin immoo lokkofamu manni koo abidda. Maal jedhama ree? Qabsiifamu jedhama. Inni akkasiin haala kanaan goommanaa fi lafee hojjedhe jechuudha har'a. Lafee foonii axintii jedhama afaan Amaariffaatiin. Axintii akkasiin hordoftoota kiyyaa like share gochuu hin dagatinaa. Baay'een isin jaalladha isin kabajaa hordoftoota koo isiniin jedha. Bye.